Kanaaf an wanti inni dabarsu hundi waan qoosaadhaati miti. Eenyumaa wajjin hin qoosu. Dirqama qabsooti. Bifaan itti barsiisuun barsiisaa jira. Me, I am Wobo Force. Hiriyoottan kiyya irratti jecha hamaa anaan arrabsitee nan salphisin kaa'anii hiikni jaalalaa siif haa galuu malee mirgi jaalalaa naaf haa kabajamuu malee please wayi. Yeroo hundumaa namni waa'ee qabsoo haasa'u, namni waa'ee bilisummaa haasa'u, gammadaan akka isaatii fi bilisoomaan akka isaan jiru. Namni waa'ee qabsoo haasa'e yeroo hunda gabroomaadha. Sekondii tokkoof nu Oromoo irratti carraa argatanii gabroomtotaa fi beeloytoonni nu gabroomsan jee takka hin amanuus, isaaniifis gabroomee hin beeku yoon an of gabroomse malee. Wbo Force bifaanis haasawa Afaan Oromoo dubbachuunis tasa kan quufamnu miti. አወሳሰዳችን ቀላል፣ ለጤና ተስማሚ፣ ምቹና አስተማማኝ ነው። A. A je'ee anaannatee sabaaf laalate. B. Barreesseeti dubbise seenaa tarrise. O. Odeessi oduu qabdaa odaamaa ustahaan daayimandiidha. Feetu beeloyi, feetus nyaadhu. Feetu hiyyoomi, feetus sooromi. Feetu gabroomi, feetu bilisoomi, gammachuu qofan dhabin, yeroo hundumaa gammachuu uumamaa. An takkaa walaloo tiyya keessatti maaliif dhiirri Oromoo eenyummaa isaatiif wareegama je'ee gaabbeen beeku, kan jaalalaaf du'e cubbuun qabuun je'ee beeka. Afaaniin Oromoo kan inni haasa'u kun Oromoo of keessatti ofiif of hidheef hin galu. Oromoo mirga uummata Oromootiif mana hidhatti hidhameef malee abadan. Iccitii muuziqaa addunyaa kanaa baruuf waggaa 3 kophaa ta'e mana ficcuftee jimaa qama'uudha. San booda iccitiin addunyaa sii galtee sii ifti yaa dukkanaawa. Yaaba walitti isin gannaqe, isin urgufa, isin urgufa. Hundi keessan callaadhaa gingilfamtaniiti dhukkee ta'uu diddan. Tanaaf hin gingilchaarraa isin buuse, walitti isin dammaree isin ide. Addunyaan kuni akka barbaadan dubbachuudhaa fi waan barbaadan odeessu sooressaa fi maraataa qofaa fi hayyamte, eenyumtiin nu malee hayyaman qabu. Ilmi namaa kun tokkolleen wallaalaan hin jiru. Hundi isaa beekaadha. Garuu beekumsa isaa ol baasee dubbachuu ni sodaata. Sababbiin isaatis if tuffiidhaan waan guddateef. Waboo jechuun mallattoo dhiira Oromoo kan dhugaati, mallattoo dubra Oromoo kan dhugaati, mallattoo aktiivistii dhugaati, mallattoo qabsaawaa dhugaati, mallattoo artistii dhugaati, mallattoo gaazexeessaa dhugaadhaati. Ani Wallo, ani Harrayyuudha, ani Baale, ani Arsiidha, ani Gujiidha, ani Boorana, ani Harargeedha, akkasi qubana qabaadhu. Beeki, anaannadhu. Kitaaba dubartiitii fi dhiiraa isinitti haasa'uudhaan qaba, dirqama jireenyaa fi jiruu waan ta'eef dubartii jalaani jannata argatta rabbii jeetii gajjiifuunfadha. Arraan tana wanni qabsoon beeyne baareeydee lafaa kaatee akka waan qabsaawaadha ibseete qabsoo nutti himuu barbaadde as deebite. Nuti bar goota qubaan lakkaa'amuu hin qabnu, shanyii guutuudhaan goota Oromoo irratti duguugamnee dhumne. Ofitti himi du'a. Ofiif hin dammaqinii malee nuu miti. Qabsoo nuti gooneen hanganaa geesse. Miti gaana.